Deebineerra hammas irra deebiidhaan walaleessaa keenya kana support goonaa. Afaan Oromoo Finfinnee keessatti maaliif barsiifamaa? Finfinneen maaliif kan Oromoo taate gara Oromootti citti warri jettan? Kottaa liqimsaa, kiniin isinii fidee dhufeera waan. Nuu fiduu keetiif galatoomi siin jenna eegalime. Lammii Itoophiyaas taatu yookaan gurraachaaf diimaa. Aayyee. Hiika afaan Oromoo dhaga'i sittan hima. Kan mataan si dhukkubus maaf baratama jettee. Afaan qabattee teessa otoo hiika isaa beekte. Callifnee yoo si laallu sitti hin fakkaatin sodaa. Gootni Itoophiyaan qabu nyaata allaattii si godha. Liqimsi laa dubbii kana dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo jechuun lafee dugdaa addunyaati. Reefas bahe osoo hin taane jalqaba afaan hundaati. Afaan Oromoo jechuun ibsituu saba guddaa. Jechoota kan ergiseedha ka'umsa afaan hundaa. Akkamiin baratama u'uu jettee maraattusi. Murtoo dhumaa fudhattee summii hantuutaa nyaattus liqimsita. Handhuura Oromiyaa Finfinnee walakkaatti. Damee isaa raabsinee addunyaa hundumaatti ganaa barsiifna gaa. Xiwaaxaallee yeet abbaan nu mittada. Mataa bowwuu siif ta'us si dhaabbatee iddi kee. Omaa waan fiddu hin qabdu ni baratta giddii kee. Xiwaaxaallee. Magaalaa guddaa ta'e waan muraasarraa ka'ee. Kan garaa si ciniinus Finfinneen maa daanga'ee. Isin jaallanne malee nooraa jennee simannee. Waa'ee Finfinneef falmuu yoom isinitti himannee. Rakkoo keessan arginee isiniif mararamnee. Silaas isin maal gootanii qeettoo isin waammanne. Kanas haa ta'us sana dhaamsi keenya inni dhumarraa. Waan baay'ee obsineerra isin dandeenyaan garraa. Itti himi mee silaa. Silaa qaanii isin qabdu aadaa duudhaaf saalfannaa. Liqimsi. Afaan Oromoo ganaa gurra keetti faarfannaa. Hin liqimsita. Jarraa tokkoof walakkaa ka saamte si hanqatee. Qe'ee keenya keessatti oduu odeessuuf kaate. Isa kam jaallachuu fi afaan keenya jibbitee. Qumxaa sittii funaanee uta suufii sii bite. Alagummaa kee dhiisee akka ilmaatti si laalee. Afaanuma Oromootiin kan gamoo sitti ijaare. Utaaltee keessa hin bu'in waan sin galchine keessa. Kaleessa kees yaadadhu isa turte hiyyeessa. Finfinnee kunuunfachuuf yookaan immoo falmuudha. Oromoon dhugaadha abbaan aadaatiif duudha. Liqimsita kalas. Waan hin jirre hin dubbatin bu'aan argadhaa tarii. Gurra namaatti hin wacin akka simbira barii. Duris nagaa barbaanna har'as nagaaf jiraanna. Waa'ee keenya utuu beekta ofii dhiisnee sii laanna. Of adabii gad taa'i aamiin jedhii fudhadhu. Cal jettee hin utaalinee eessa akka jirtu hubadhu. Liqimsita har'a. Yaannan dubbachaa jiruuf. Yaannan dubbachaa jiru yoo siif galee ba'eessa. Yoo kanaan si dide immoo karaa biraa gad teessa. Akkasi Kanuma gaa dubbiin waan jechaa jedheera hin hambifne walaleesseere hin bareedeellee jedhan qaallichi namichi walaleesseere mucaan hin walaleesseere walaloon kun ka isaati an nama kana sappoorti godhuudhumaaf namoota dandeettii artii keessatti ogummaa dandeettii qaban akkasuma akka saboomaattis akka amantaattis humna qaban beekumsa qaban jaalala hawaasaaf qaban gargaaruu fi cinaa dhaabbadhee sappoorti godhuu waan jaalladhuudhumaaf waliin haala kanaan sinii dhiyeessee dabalata immoo gaa tarii haala kanatti yoo dhiyaate irra namatti tola irra nama hawata jedheetanii Kanaaf nama kana deemaatii chaanaala isaa subscribe godhaati Facebook isaatis firoomfadhaati nama kana jabeeffadhaa atillee dhaamsan siin dhaamu obboleessa kiyya otoo hawaasi dhaga'uu bakka hawaasi dhaga'utti miidiyaa hawaasaa irratti akkuma kana waan saba guutuu laallatu waan saba kan kee laallatu irratti hojjadhu dandeettii qabdu ogummaa qabdu kanaan siin jedha maaliif yeroo garii garii ni beektan gaa namni ilaalcha garaa garaa qaba Oromoo ta'ee yeroo namni itti wal dhabu jira yaada garaa garaa irratti adeemsa keessatti paartii wanta tokko tokko irratti jechuudha So kanaafuu irra aga dandeessetti namni silaa akkana ogummaa akkasii qabu osoo akka akka sabaatti hojjetee inumaayyuu akka sabaarra darbee akka guutuu biyyatti hojjeteetiyyi irra fudhatama qaballee irra bareedallee. Kanaaf dhaamsi kiyya kanumaa jabaadhu siin jedha. Isinillee nu jabeessaa isas jabeessaa namoota dandeettii akkasii qaban kana akka jarri beekaman ni goona. Amma dandeenyee fi waan dandeenyuun ammootu biras dhaabbannee jajjabeessinee akkasitti deemna isiniin jedha galatoomaa Oromoo.